Tumbeku, Tunimbeke, kanino jette chobbo, naaf dhiisi. Shaambuu Saaris isaa dhufte caffee eessaa dhufte eessaa dhufte eessaa dhufte dhufte Amboo Eshatoo Wallagga Dukam Wallagga Baanaaroo Dimmoo. dhufte Dukam ishee Dukam okay ishee Bishoftu Qaallitti Garii. Wallagga Baanaaroo beekaa dubbachaa. Yesuusitti amanuun karaadha dhugaadha. Reeba kottu guyyaa fayyina har'a. Guyyaa daddaa galfattu har'a. Guyyaa natti itti boqonnaa argattu har'a. Guyyaa natti naasee qaba jalaa baatu har'a. Guyyaa natti seeqana mootee dabartu har'a. Guyyaa natti biyya lafaa mootee dabartu har'a. Kottu gara Yesuus. Har'aa kaasee dhaame. Jedhaame har'aa kaasee. Seexana foon biyya lafaa ganeera. Yesuusiin fayyisaa lubbuu kootii godhadhee fudhadheera. Har'aa kaasee mucaa kee ta'eera. Ameen. Yesus nagaa kooti jedha. Madda nagaa keenyaa isa ta'e Yesus. Hallelujah. Amen. Nama si bukkee jiru mee harka qabiitii akka jedhiin Waaqayyo si millataadhiin. Iyyaadatamtaadhiin. Ganamni kun jedhiin. Ganamatti itti yaadatamtuudhaadhiin. Ganamatti itti millatamtuudhaadhiin. Amen. Gooftaa kanaaf galata kenna. Siif akka Waaqayyo jedhe siif ta'a. Eenyutu amanata sana? Waa'ee keetiif akka diinni jedhe sana hin ta'u. Akka Waaqni jedhe ta'a. Kanaaf harka kee lamman ol kaasi kan koo jedhame akka Waaqayyo jedhe ta'a jedhe. Dabalimee kan koo jedhame akka Waaqayyo jedhe naaf ta'a jedhe. Isaaf galata kennu. Sagalee Waaqayyoo keessaan bakka tokko dubbisaa. Luqaas, Wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 11 kaaseetan dubbisaa. Akka jedha. Ergasii Yesuus gara mandara Naayin jedhamu in dhaqe. Bartoonni isaa fi namoonni danuun isaa wajjin dhaqan. Inni balbala kellaa mandarichaatti yommuu dhiyaate kunoo namoonni reeffa baatanii itti dhufan. Inni du'e immoo haadha hiyyeessaa tokko ilma tokkicha ture. Namoonni baay'eenis mandaricha keessaa haadha isaa wajjin duukaa hin bu'u turan. Gooftaan yommuu ishee arge ho'eefi hin boo'in jedheen. Maal hin ta'inii? Maal jedheenii? Maal jedheen jettanii? Itti hiiqee siricha harkaan qabna warri baatanii dhaabatan inni immoo dargaggeessa dhanaa siinan jedha kai jedhee achumaan inni du'ee ture ol jedhee taa'e dubbachuus jalqabe. Yesuus akkasitti haadha isaatiif isa deebise. Ameen. Dabalaatee ameen. Gara iddoo awwaalchaatti fuudhanii deemaa jiru. Maaliif? Du'eera waan ta'eef. Maaliif? Tarree jireenyaa keessaa ba'eera waan ta'eef. Awwaalli qophaa'eera. Boolli qophaa'eera. Nama kana awwaaluudhaaf baatanii deemaa jiru. Haati hiyyeessaa immoo mucaa kana tokkichi qabdi. Waa'ee mucaa kanaatiif hin boossitu. Warri kaan calluma jedhanii dhuma duukaa deemu. Hamboo garuu ishee qofa ture.
Yesuus dhaqeetu akkana jedhe. Kana booda hin boo'in. Wanti si boosisu furmaata argate. Nama si bukkee jiru mee harka qabi namni tokko harka isaa nama si bukkee jiru harka qabiiti. Kana booda jedhiin. Hin boo'in jedhiin. Wanti si boosisu jedhiin. Harka Waaqayyoon jedhime. Furmaata argateera. Namni taman immoo yee ameen jedhate. Maal argateera jettanii? Nagaamu maal argateera? Harka kiyyoon kaasigaa yadiina koo dhagee jedhame. Kana booda jedhiin. Ani hin boo'u jedhiin. Kana booda jedhame. Ani hin boo'u jedhiin. Waaqayyo na yaadateera jedhiin. Ameen jedhi fudhadhuudha. Yesuus ilmi Waaqayyo jiraataadha. Ameen hallelujaa. Namooti bu'aa jirtan jirtu laata ganama kana hankoo abdiin dhumeera jettanii. Kana booda waa'een koo raawwateera jettanii namooti bu'aa jirtan jirtu laata. Namoonni immoo bakka furmaatan qabu kan kositi jettan jirtu laata gubaa'ee kana keessa. Namoonni kan koo hiikan qabu bakka kana booda jettan jirtu laata gubaa'ee kana keessa. Namoonni kan koo dhumeera jettan jirtu laata gubaa'ee kana keessa. Yoo jiraattan sagalee tokkoon isiniif qaba. Hin boo'in. Ila hin boo'in. Sittani ammas hin boo'in. Ammas hin deebiin sitti ma hin boo'in. Waaqayyo akkasii jedheera hin boo'in. Mee hin boo'u jedhame. Guyyaa har'aa kana namoota bu'aa turan irraa imimmaanni naqama. Eewudha akka ta'e garuu ganaan itti dhufa. Namoota baay'ee irraa imimmaanni naqaman jedha. Yesuus akka jedhe egaa itti siqeetu hin boo'in. Maaliif jennaan inni ati boossuuf furmaata argateera. In beeta kaamaya. Inni ati boossuuf hiika argateera. Inni si boossise sun furmaata argateera. Mee dabalii namni si galee ameen jedhe mee saka. Harka kee lamaan ol kaasi mee jekkee jiru uffata. Harka kee lamaan gara Waaqayyo ta'e. Kana jedhe mee. Inni na boossisaa ture sun jedhe mee. Dabali inni na boossisaa ture sun jedhe mee. Harka Waaqayyootiin ganama kanaa furmaata argateera. Ollaa ishee akka jedhaniiru. Kana booda jedhan. Hottaa mee mulluu nyaanna. Adhaan waallee deebinee mulluu nyaanna. Jedhanii warri kaan mulluu qopheessaa jiru mana keessa. Warri kaan immoo boolla bira dhaabatanii gurbaa isa du'eera jedhan kana maaliif hin fidan waallee gallaa jechaan. Yesuus gidduudhaan dhufee gidduu gala. Har'a eenyuun gidduu gala mala. Har'a eenyuun gidduu gala mala. Yesuus dhufee gurbaa isa awwaalamuuf jedhu boolla gidduu gala Yesuus. Hattumaa sitti magana maka. Eewu namni fudhatu raajii kana. Siibisa si dhibbisa gidduu harki Waaqayyoo galee. Siibisa si boosisu gidduu harki Waaqayyoo galee. Waa'ee kee dhimma keessan awwaaluudhaaf namoonni ariifatan jiru. Waaqayyo garuu har'a isa awwaalchaaf jedhame sana jireenyatti jijjiiru. Kakuu kee eebba kee mul'ata kee awwaaluuf kan fiigan jiru. Har'a garuu ituma warri awwaaluuf jedhan ilaalanii inni du'eera jedhan sun ka'ee mul'ata. Eewna namni amiin jedhee fudhatu. Eewna namni iyyaamiin jedhee fudhatu. Inni du'eera jedhan sun ka'ee mul'ata. Sagalee raajii ganama kana siin fudhatu. Hin boo'in. Hin boo'in. Hin boo'in. Hin boo'in. Amma sirrii deebiin jedha hin boo'in. Ganama kan boos. Galgala kan boos. Namni kan siin agar. Firri kan siin agar. Namni kan siin agar. ማንም ያላየላችሁ እኔና ማታ የምታለቅሱ እግዚአብሔር አምላክ በዚህ ማለዳ እንዲህ ብሎሃል። አታልቅስ። በሚያስለቅስህና በአንተ መካከል ኢየሱስ ጣልቃ ገብቷል። አንድ ሰው እጁን ከፍ ያደርግና ይቀበላል። በሚያስለቅስህና በአንተ መካከል እግዚአብሔር በዚህ ማለዳ ጣልቃ ገብቶላችኋል። ዋቀዮ ቅዱስን ይከለጅራ merka kelette non kasi namni amante isa na ripisef jedhime ana giddu Waaqayyo galeera utuma eegale badiisa koo fatuna dige dhibbata mataa koo iddoo duriin jiru achine laalina
Gooftatuna Bartuma ulfina Bartuma ulfina Bartuma ulfina Mana masih buka jiru harka saka biraji tu kotimta Ati dua kali satu tesana kaate ni Inna gam ati dua kali satu tesana kaate jadi Inna gam ati dua kali satu tesana kaate jadi Itu ulfina tidak berteta ni Ay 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 Esa tidak berteta Inna gam esa tidak berteta Minam itu ku ane ulfina tidak berbeda jadi men Isaf galata kendi jabali Amana lala Nama manzilu wan berbada Namanya manzilu wan harga ke mega Jala bodi harga ke bicara ke sebutkan Terasa lagi Ada harga mega jala bodi harga bicara ke Akan salah Kalau kabar namanya manzilu wan Semuanya Gitu kan awasi tawar Torpe kan tuan kasih tawar Tuhan kasih tawar Isa boleh kerja siasa di Kalmen jalole irrole dari jalan deh Kalmen jalole irrole Kalmen jalole irrole Kalmen jalole irrole Yesus Jenata Yesus Seranda kata me Iyada tama Seranda kata me iyada tama Ada nyuti ni tane jiru Kana nyuti Kana nyuti Amma shen Amen Abdi budatte Kana wada Wa ayo sanar ram patera Periko sanar ram patera Baka Kan ko kante undum tu Narka wada tamera Kana bodo wahen ko bisa ditera jette Dese bos Ila Kita kami mati Seri bos seri Seru Seru Kana mani bu Nandala Barbanda kana jajare barba Anka barbadu Barba ni cuma warna bego barba dami Kau ergadi sawal kaba turun barba Haleluya Amen Haleluya Amen Imposi Yang menjadi kabar berita ayat kayu nanti me, namni wahai buntu syeti fai jiranya syeti fi, ipate bahagia buddha boa, hal kare dah boa bunti, ganamu makanan le, aku mau ini aku jadi talu tetu jadi tuan tem, isi kanan kau jijal kapdanan. Amin. Hah? Amin. Amin jatan. Sabaudaan waaqayyoon gaafa nasba'u eenyuudha namni abbaa argaa kanaa jedheen gooftaa gaafatan inni nama sitti misheedha. Ameen. Jireenyi kee nagaa qaba. Rima sirrii manni kee jeeqamaa. Kan si garramu lafumaa kee nama moositti falmaa jirutu jira. Sirru. Kanuma keedha. Kanuma keejjee meeqal mii godhate waan sirru. Kanarraa kan keenyatti jireenyi kee kun nagaa qabu eda bu'aa turte bu'aa non ture inna guyyoo dheetan immoo ganama kana iyyuu na ummattee manu akkuma inni kun jetteetu wal karaa qartuu lapheen kee inni tokko dhaqee dhaabbii tokko nadhiisiin jedhaa kanaan nuti darba sirru Warri sini gala dabala Yesus kada ebbisa. Waaqayyo seenaa jijjiira. Kan ishee duubaan jijjiirama miti. Ana siin isheef kadhadha. Kan kee iyyuu hin jijjiiramu. Namni ijeen harkaa fudhatu. Kan
jijjiira mandara yeroo isin nama tokkoof kadhatamu namicha duwwaan eegna Angkos jijjiirameera jechaa taa'e aman. Ameen haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Obboleettii koo miilli kee mirgaa kun harki kee mirgaa kun kaleen kee garri mirgaa kun si dhukku. Dhukkuma baay'ee na dhukkubee asii kun baay'ee. Waaqayyo har'a akkas naan jedhama. Hafuura abaarsaa sanyiirraa sitti dhufeetu jira. Hafuura hamaarraa kan sitti argamee jira. Ganama kan haadhe Waaqayyo gooftaan macha. Ameen jettani. Nagaa kee kan nyaatu, eebba kee kan nyaatu rukutameera. Kan inni rukutan? Kan koos rukutameera jedha. Warri itti amantan kan koos rukutameera jedha. Kan koos rukutameera. Akka jiru. Wanti jireenya nama kanaatti ergamtee nagaa nama kanaa nyaataa jirtu kun cabdeetta. Jesus. Galmeen kee bakka ilaalameera, mul'ateera. Wanti kirikiri qabu sun immoo kan kee ta'eera ishii. Ishii? Akka godhadhu. Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin abaarsi jireenya kee qabatee jiru hundumtuu ganama kana hiikkateera. Namni tapharu jira? Hiikkateera hin jedhama. Merka kee kana qilleensa kana keessa raasii hiikkateera jedhame. Hidhaan kamiyyuu jedhame? Jireenya koorraa. Maqaa Yesuusiin. Hiikkateera jedhi. Kamani hiikkateera jedhi. Akka amantii keessa hiikkateera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mana yala deemtee xaaxarii qabdaa kan siin jedhan eewudha xaaxarii qabdaa kan siin jedhamtime mana yaalaati akka keen barbaada sibii kadhata tarree shamarranii keessaa mana yaalaa deemtee xaaxarii qabdaa kan siin jedhan akkasiin jechuun isaanii tureera shirukkuba garuusi kara sanarraa yoonan isa jette hafuura si kutas waraan fiixaanoo fiixooftuullee si gubaa maayitanii keessi dhukkubaa maayitanii keessi dhukkubaa Hallelujah. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin jireenya mucaa kanaa qabee kan jiru hidhaa kanarraa hiikeera. Waan tokko irra jiru hafuurri hamaan kun jireenya mucaa kanaa qabdee kan jirtu gadhiisi. Dhibee fakkaattee qabdee kan jirtu kun buqqiseera keessaa. Ameen. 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 Yesuus yaadina. Buqqa'eera keessaa raawwate. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin hafuurri jawwee dhiiga namaa dhufu kun cabirra. Cabirra. Lef. Jaffala! hafuura jawwee የዘንዶ መንፈስ ነው። ደምን የሚጠጣ የዘንዶ መንፈስ አመን ጀሜ ከተ እትዱሬሮ የወጀሱ አመሰደማ ብቻቴ አመደው መሰሺ ፍራጥት ብቻ አመሰደማት ማለት ባትራም አበት ላይ ቆይ ሰሙ አቤዳ ሰሙት ለራ ገደ አቤዳ መቃ ኢየሱስ ይባታና ለተደረቀ ባትራም ጉበት ላይ ከደወይ ላይ
Loika, loik diriirfadhu. Akka jawweetti loika, loik deemi. Deemi. Geessaan deeman bas. Deemi eeyyee. Deemi garaadha. Deemi sirriitti. Deemi eeyyee. Deema seeti. Fuula duratti deemi. Fuula duratti deemi. Deemi akka jawwee. Deemi eeyyee afuurri jawwee. Afuurri jawwee. Amma dhaggeeffadhu gaa afuurri jawwee. Inni ta'uu danda'e. Nan deema. Dhibee kee hoo? Dhibee kee hoo? Na fudha bakka. Dhibee keessaa buutu. Jireenya ishee keessa. Yoom? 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 Akkuma. Yoom buuta keessa? Akkuma. Daabe ka. Akkuma. Afuurri jawwee afuurri ligimtuu walii galaa. Si afur iyyaati baa. Tokko. Lama. Sadii. Isa xumuraa. Ol kaasaa. Ol kaasaa. Tema kanti. Maskara. Isar pe. Isar tam. Amma isar. Mas? Church jira. Church kita. Akam terus. Esa turte. Jangan mana baju turte. Akam terus dari mana? Itu sih. Ella está sobre el veto. Acá te lo estás en veto. ¿Vas a andar acá usted veta? Ammo. Amman beektaa? Sammuun kun iddootti deebi'eera. Nagaan ta'eera. Eessarraa dhuftani isin? Jalbii moo maal jettan? Aanaa meettaa walqixxee. Meettaa walqixxeerraa dhuftan? Eeshi. Kanaan booda amma nan dhukkubsadhee furmaanni koo malli koo maali? Kiliinikii dhaqeera mana yaalaa dhaqnaan homtuu furmaanni dhabama. Eeshi. Bultii lama sadii bakka erga midhaan kana gadi naa darbuu qabee torbee darbeera. Midhaan gadi darbu? Hin darbu bishaan midhaan wancuuf koo gadi hin darbu zim jedhee akka duratti Bishaanis midhaan gadi darbu? Oomaa nan dhadhabe bakka hoggaa dandarba jedhee asiin na waraana kana keessa na waraana. Bishaanis tokko na jira keessa? Kanaan booda ol deebuu barbaada gara funyaanititti hoggaan nan liqimsa jedhu imimmaan koo gadi hin naqa. Amma garuu Era la ol deebi'eera? hin deebine. Ilma sokkee? Ilma sokke. Hallelujah! Hallelujah jedha! Mee guyyaa meeqa gaminaan nyaattan yookaan erga bishaan dhugdan? Amma erga kana asitti akkanatti hin jireene mucaan obboleessa kiyyaa as jira kinoo naannoo kana. Ka'een isa bira dhufee asumaanii hin jira akkanatti naan jedhe. Maaltu jira? Waldaa du'aa ka'uutu jira namoota baay'ee achitti macarrashaa kan tabsaa kutanii mana yaalallee dhaqanii hin danda'amu kan jedhame achitti hin danda'amee hin fayyee jedhe. Anaafis hin danda'ama maarree nan dhaqaa nageessi nan jedheeni immoo mucaan koo na fidee dhufe har'a. Edaa guyyaa fayyinaa koo har'a waaqayyo alfaatu nan fayyee nageessi koo. Nasa. Waggaa meeqa sindira dhuftan dhibee? Dhibeen kun darbee afaan mana keessa naqabee waarrateeti akka naartii wayii akka laatii mana keessaa hidda koo na harkisa. Oduma fayyaani jedhu harka kana socho'uu na dhoowwa. Darbeetuma kanuma ilma na qochola ilmaan obsaa mana yaalaan dhaqu garuu waaqatta mana dheeraa odoo waaqatta mana dhee jiru mana yaalaa tana deebi'uu dhaquun barbaanna. Deeggadda muddamnaan hin dhaqe furmaatan dhabe gaafatan. Adnaanis homtuun jiru. Furmaatan dhabe. Maaf immoo ani bilisa fayyeera. Waggaa meeqa sin dhukkubde amma dhibeen kun walumaa gala? Dhibeen kun gara waggaa 15. 15. Ammuma nani umuriin kiyya egaa jabaachaa deemu natti jabaatti jedhee yaadee
Daashiin umurii kiyyaa miti tokko la duuba jirtutu tajaajila tajaajilamaa waaqayyo nama cabseera waaqayyo haala Hallelujah, ya nasiru. Jesus Kristus. Surat maka Yesus Yesus Kristus lafi do lafi fonni do boni tani maka bo ta Yesus Yesus Kristus amen Espero que as coisas vão não? Mas dia mau ke sore? Untuk tenaga. Sesuatu. Mulai nanti orang. Kalau jadi suara, stejnya. Ejek. Ben. Ben.